Hai ashama obboloota koo lafartanii fi iddoortanitti nagaa caalu nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu hunduma keessaniif. Anis nagaa kooti galannii waaqayyoof haa ta'u. Warroonni YouTube chaanaalii koo jalatti argamtan hunduma keessan akkam jirtu nagaa keessanii lafartanitti nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jedha obboloota koo. Akkasumas warroonni maatii koo taatanii na jajjabeessitan guddaa galatooma isiniin jedha. Asumaan galata guddaa qabdu. Garuu wantoota tokko yeroo dhagaan baay'ee tokko namatti dhagama, baay'ee tokkollee nama dhibbisa. Garuu homaammaaraafis waanuma ta'e kamiifuu obboleeyyan koo warroonni biyyoota garaagaraa keessa jirtan, warroonni biyyoota lamaa keessatti facaatanii biyya sigdatii kana keessa jirtan, piliis mataa keessaan of eegaa. Waanuma fe'eefillee ta'u wanti hunduu hin tara, yeroo fi mara hin tara. Garuu lubbuun namaa hoo taree nafseen namaa yoo baate takkittuma deebitee too hin argamtu. Wanta biraa garuu deebitee argachuus ni dandeessa. Duniyaas ta'ee waanuma kamiyyuu deebitee ni argatta. Garuu lubbuun nama tokko haga ba'een asitti deebi'anii argachuu tasumallee hin danda'amu. Kanaafuu yoo aartanis yoo waanuma feetanis taatan tasgabbaa'uu qabdan. Daftanii ofirratti mataa keessanirratti ofirratti murteessuu hin qabdan. Maaliif daftanii mataa keessan irratti murteessitan miidhamaa taatu. Miidhamaa san osoo deebisuun taane miidhama lammataa taatanii. Kanaafuu dursuma mallaqa keessan nama hin taane irratti hin ergina piliis. Nama mooyutuu bakka wantoota garaagaraatiin isin attaalalaniitillee ta'uu danda'a miti ta'e sun. Haga ta'een asitti mooyutuu furmaata tarii hiriyoota keetiin, tarii maatii keetiin. Yoo maatii keetiin sodaattee hiriyoota keetiin mari'attee rakkoo keessan karaa itti sirraa'uu danda'utti deemuu qabda malee daftee mataa keetti irratti murteessuun miidhaa lammataa sirraan gahaa jechuudha. Dursumas immoo yuutuu wanta tokko ta'uun duratti itti yaaduu qabdanii. Mallayni immoo yuutuu sit hojjetee isa fide malee inni hojjetee si fidu waan ta'eef, inni lubbuu namaan bitu waan ta'eef immoo yuutuu nama tokkoofis jedhanii namni sunis yoo deeme nama biraa uma argatta deebitee. Isaa deebitee argattuuf immoo lubbuu keetii irratti murteessuu hin qabdu. Mallaqa hojjettee argattuufis lubbuu keetii irratti murteessuu hin qabdu. Siniin jedha obboloota koo. Obboleettii teenya kan Beeruutitti lubbuu ishii waan bakka ittis fakkaatetillee ta'uu danda'a. Namni aare waa hedduu keessallee seena. Garuu lubbuu ishii waaqayyo gannati yaa qananiisu. Homaa ishii gochuuf hin dandeenye garuu baay'ee namatti dhagama. Waan baay'ee nama gaddisiisu, waan baay'ee namatti dhagamu. Garuu piliis waan akkanaa kanarra of eegaa. Maaliif dursuma waan tokkotti yaaduu qabdanii, maalummaa nama sanii hubachuu qabdanii. Yeroo mara bakka irra deddeebi'ee waa'ee ijoollee teenya biyyoota ormaa keessatti faffaca'anii jiran ijoolleen shamarranii maallaqa ofii nama hin taanetti waan nama hin taanetti ergame booda lafaa ammoo yuutuu ishiin laffaatee akka itti fidde ishiitu beeka. Jireenya biyya namaa namni wallaalee tokko hin jiru. Garuu mooyyuutu akkuma itti fidde sanittis fiddu. Waaqayyo fayyaa ishii kennee biyyaa baate sanuu argu waan tokko. Haga ta'e mooyyuutu waaqayyo taftee borus deebitee hojjette ishii sanii ol. Maaliif ishiin karaa haqaati yoo deemte ishiin dabaan ittiin deemne abbicha akkas ishii godhe kana dachaa sallama ishii kafaluu danda'a waaqayyo. Garuu mooyyuutu dafanii mataa ofiitti irratti murteessuun dafanii mooyyuutu waan hin taane keessa galuun miidhama lammataa jireenya ofiitis of dhoowwuu. Lammata mooyyuutu duniyaan tun ergisaadha. Eenyumtuu gateetumaan deema. Wanti nuu fudhannee deemnu hojii keenya fi carqii takkittiidha waan ta'eef. Kanaaf obboloota koo bilis of eegaa warroonni biyyoota garaagaraa keessa jirtan.
warroon immoo yoo maallaqa keessan namoota hin taanetti hin ergina gazzaba keessan qabadhaa gazzaba keessa maaliif dhiiga keessan boodas ergitanii immoo yoo waan hin taane keessa galtanii mataa keessaniif immoo yoo akkuma kanallee kinuu namattis fakkaatee lubbuu ofiitis abuunis waan jiru waan ta'eef maallaqa keessan qabadhaa. Yoo sanis mitis ta'e nama badhee nyaachisanii mataa ofiitis abanii nafsi ofiitis dhabuun maatiin ofii sunuu qajeeloo naa nyaatu. Maaliif maatiin keessi guddisesi har'aas si gaanii guyyaa isaanii kana argite guyyaa isaaniiti immoo carraa kana as ga'uun kee guyyaa kanallee ga'uun kee sababa maatiin keessa irratti caccabanii waa hedduu ta'anii si guddisanii har'aas garuu namni badhee akkanuma maal asii ta'a akkas asii ta'a jireenya boruu taana jedhanii garuu gazzaba namaa dhiiga namaa dafqillee dafqa qaba. Jireenya biyya namaa kana keessatti dhugaa hin ulfaata. Wanta biraa dhiisati qilleensumtuu hin ulfaata. Qilleensi biyya ofiitii fi biyya ormaa garaagaraa waan fe'illee ta'u bal'aan biyya ofii keessatti ija qabdi. Biyya namaa keessatti immoo yoo waa hedduu ta'anii waa hedduu keessa taraniiti kan yaannoo jedhanii garuu qalbiitti miti wanti dhufu. Kanaafuu obboloota koo warroota kaaniifis fakkeenya siniif ta'a barumsallee siniif ta'a yeroo mara ijoollee biyyoota ormaa keessa jiran akkas ta'anii akkana ta'anii irratti birrii maali bakka maaliif jijjiiramuu qabdan yaadan maallaqa keessa nama hin taane irratti erguu qabdan. Immoo yoo mallaqni keessan kun haga badees daftanii mataa keessan irratti murteessuun dura teessanii itti yaaduu qabdanii ani maalii immoo yoo namaan mari'achuu qabdanii maaliif wanti hin argamne tokko hin jiru addunyaa kanarra wanti hin dhumnes hin jiru addunyaan tunis ergisaadhaan nuuf boruu kanarraa gallu akkuma isiniin jedhe hojii keenya bichaa wajjiniin. Kanaaf waan akkana kana waaqayyoollee nurraa qabu obboloota koo iddoo jirtanitti waaqayyo waan hin taanellee nama jalaa